Qophiin faana gaazexeessaa keenya eegaleera. Har'a magaalaa Finfinneerraa kaanee gara kibba lixa Oromiyaatti fuulleffanne. Foddaa konkolaataa keenya keessaan lafa diriiraa ijji hin qaarine, namoota jireenya guyyuuf olii gadi socho'an, loon marga waliin wal'aansootti jiran, duumessa gurraacha'ee lafatti gamu, walumaa galatti qe'ee fi teessuma lafaa Oromiyaa Oromiyaa urgaa'u bitaa fi mirgatti daawwachaa imala keenya itti fufneerra. Abbaan Jifaar Jimma waggoota 56f bulchaniiru. Nutis qe'ee Abbaa Jifaar Jimmatti imalaa jirra. Jimmi kaanaan Gibetu ka'a. Amma Gibe geenyee waa'ee Gibee waa isiniin jennutti waan nufi ija keenyaan argine isinitti hin waakkannu. Guyyaa har'aa dhimmi naannoo kana nu fide iddoo kanatti argamnee jirra. Naannoon nuti duuba keenyatti argamu kun immoo magariisa lafa baay'ee miidhagaa tokkotu jira. Innis immoo gammoojjii Gibee jechuudha. Egaa Finfinnee irraa kaanee gara Jimmaatti imalaa jirra. Karaa irratti akkasuma wantoota argine faana gaazexeessaa keenyaan daawwattoota keenya biraan hin geenye akkuma barame. Amma immoo gammoojjii Gibee kana jirra. Gammoojjiin Gibee waqtii amma nuti as geenye kanatti baay'ee magariisadha akkuma ilaaltu. Ijaaf hedduu si hawwata. Magariisummaa isaa qofa otoo hin ta'in yoona kana haalli taa'umsa lafa naannoo kanaallee baay'ee bareeda. Maaliif waan magariisa ta'eef. Lagni Gibees immoo baay'ee guddatee jira yoona kana roobni waan jiruuf bishaan isaa baay'ee dabala. Bitaaf mirgi akkuma argitu magariisa ta'ee bosonaa'ee jira. Bosonni illee itti siqtee gosa gosa isaa beekuu baattu alaalatti gaafa ilaaltu bosona muka garaagaraa muka keessumaa muka asuma biyya kana keessatti biqilan indigenous trees warra jedhaman kana hedduu waan jiru fakkaata kana keessa. Mukkeen gammoojjii akka ta'an hin beeksisu akkasuma yoo ilaalte warra qoraattii maal maal kana qaban ta'uu isaanii waan hafuun fakkaata. Garuu akkas ilaallu fakkaata garuu kana qorannoo gaafata sirriitti keessa galee dubbachuudhaaf. Lagni Gibee gammoojjii kana qaxxaamuree darbu immoo miidhagina addaati naannoo kanaatiif. Sagaleen isaa darbee darbee sagalee konkolaataa dhaan alatti wanta itti dhageessu hin jiru darbee darbee sagalee simbirrootaa kan simbirrootaan dhageessaa sanaan alatti baay'ee waan cal jedhe wayitu jira. Inni illee si hawwata. Lafa tasgabbaa'u. Keessumaa barreessitoonni namoonni waa'ee aartii waan tokko tokko yaadan kun bakka akkanaa taa'anii yaadni sirriitti dhufaaf sii galee. Gara Jimmaa deemaa jirra. Qaama Jimmaa keessaa tokkodha Gibee. Gammoojjiin Gibee gaafa maqaan Gibee ka'u maqaan Jimmaan ka'a. Gaafa maqaan Jimmaa ka'u maqaa Gibee ka'a. Asuma jalqabna Jimma keessa bubbulla. Achuma waan Jimma keessatti lafa faanni keenya ejjete hundattuu waan tokko daawwattoota keenyatti himna. Kun immoo isa jalqabaati. Amma kan argamnu seensa gammoojjii Gibee irratti waa'ee Jimmaa qofa osoo hin ta'in achi siqnee waa'eedhuma gammoojjii Gibee kanallee waa'ee laga Gabee waan tokko tokko kaasuun keenya oolu. Kanaan illee kanan siin jechuu barbaade guyyaa lamaan tokko sadan tokko naannoo Jimmaa kanan turra. Jimma immoo akkuma dura siin jedhe gaafa maqaa Jimmaa kaasanii waa'ee Gibee kaasuun keenya nafu asumarraa jalqabne waan baay'ee jira. Jimma daawwattoonni keenya hedduu isaanii akka beekanitti Jimma waan hedduudhaan badhaadhaadha. Lafa faanni keenya ejjetetti waan argine immoo waan isaan beekan waan isaan kanaan dura hin beeknes odeeffannoo isaaniif kennan jechuudha. Kanaaf faanni gaazexeessaa keenya itti fufeera. Turtiin keessan wajjin haa ta'u isin. Shakkee jaallanaan danne dhukkubaana taa'ee akkasuma shakkee jirtan seenee fayyaa taate narraa citan seenee. Akkasuma shakkee haabaa biikoo yaa wayyaa halkanii yaa gaabiikoo. Tole olaansaa seensa gammoojjii Gibee kanarratti sila waa jennee turre. Amma immoo laga Gibee dildila yookiin nooraa laga Gibeerra jirra. Nooraa laga Gibeerra geenye irraa iddoo kanatti akkuma dura daawwattoota keenyatti himne Gibee kun egaa duraan kan turre gara Finfinneetti galma gara Jimmaa deeman irratti ture. Amma immoo laga Gibee guddaa sanarra jirra. Lagni kun akkuma jalqaba jenne baay'ee boora'eera. Hangi bishaan isaas baay'ee dabaleera. Baay'ee guddaadha. Waqtiin kun waqtii roobni baay'een jirudha waan ta'eef lagni Gibee kun keessumattuu gara rooba waqtii kan argatan irraa waan ka'uuf Oromiyaa gara jiddu galeessa jechuu dandeenya. Naannoo Baakkoo, naannoo Wallagga Bahaa, Shawaa Lixaa duuba kana Geedoo maal maal irraa qabanii Jibaat irraa warri qaban lageen naannoo sana akkas yaa'an hunda isaanii kan dabalatee dhufudha Gibee kan taasisan jechuudha. Laga Gibee kanarratti akkuma beeknu laga Gibee waan baay'eedhaan beekama sirbaan illee sirboota hedduu keessatti ka'eera. Akkasuma immoo sirba bira darbee immoo madda annisaa humna elektiriikaatiin namoonni baay'een Gibee kan beekani. Hidhawwan gurguddoo sadiitu jira. Gara sadiitu jira. Amma iddoo kanatti hidha isa tokkoffaa annisa madda annisaa Gibee tokkoffaa isa jedhamee beekamu sana keessaa baheetu gara kana jira. Tokko nu ol jira gara kanatti, lama immoo nu duuba jira jechuudha gara kanatti. Gibee lammaffaaf sadaffaan immoo kana booda jira. Kan hojiin isaanii hin xumuramin keessattuu inni sadaffaan hin xumuramne asiin gara uummattoota kibbaa naannoo uummattoota kibbaa keessa jira asiin gadi. Gama biraatiin iddoo kanatti wanti nuti arginu waan tokko waan sadiin argina. Riqicha sadiitu argina. Riqichi tokko gama fuuldura keenyatti kan mul'atu sun kan duraan turedha. Cabeera inni amma. Cabeera amma gaafa ilaaltu. Muka isaa tokko sibiilli isaa fa'aa cabee lafatti kufeera inni. Bishaan gaara bareedaa kana jala qaxxaamura ture. Inni lammaffaan immoo isa nuti irra jirru kana. Amma irra jirru kana. Tokko immoo haaraadha. Kan biraa immoo hojjetamaafii jira jechuudha. Amma waa sadii qaba jechuu kooti. Egaa lagni Gibee waan baay'eedhaan beekama sila waa'ee sirbaa keessatti kan kaasne illee jira. Jaalalleewwan Gibee gamaa fi gamana jiran. Galaanni Gibee nama ceesisuu fa'a. Daaktuu bidiruun nama ceesisa. Hacaaluun riqicha kana yookaan nooraa kana argine natti fakkaata yeroo keessattuu sirba Hacaaluutti irrattidha kan beeknu. Galaanni Gibee nama ceesisu, daaktuu bidiruun. Daaktuu bidiruun nama ceesisa amma riqichaan ce'uun hin danda'ama. Garuu akkuma agartu lagni Gibee baay'ee guuteera. Haalli inni itti imalu haalli inni itti deemullee hedduu nama hawwata. Ijumaan gaafa akkasitti ilaaltu baay'ee waan namatti tolu wayiiti. Egaa waa'ee laga Gibee gammana jennee mee taafufnu gammoojjii Gibee keessa jirra. Qaama Jimmaa qabiyyee warra Jimmaa keessaa tokko laga Gibee kanadha. Gammoojjii Gibee walitti agarsiifne irraa laga Gibee bira geenye irraa itti fufna ammas. Baay'een akka yaadutti anuu yeroo jalqabaatiif hin arge laga Gibee. Maqaadhaan garuu durii kaasee daa'imummaa kiyya irraa kaasee hin beeka. Namoonni hedduun laga Gibee lagni Gibee baay'ee beekamaadha. Maqaadhaan namoota hedduutu beeka. Namoonni egaa ijaan laga Gibee argee hin beekne immoo karaa ija kaameeraa keenya kunoo Gibeen akkana fakkaata jennaan. Xiqqoo ishii daawwachiifna. Isaanis keenyatti fufaa turtiin keessan ammas nu wajjin haa ta'u. Galaanni Gibee guutus daaktuu bidiruu nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibii nama deemsisa. Galaanni Gibee guutus daaktuu bidiruu nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibii nama deemsisa. An sossodaadhee barana qalbii kuuti Gibee gaman jaaladhee sanyii mooti. An sossodaadhee barana qalbii kuuti Gibee gaman jaaladhee sanyii mooti. Maasoko harraageessi jimmaa maasoko qallatee furdata maasoko qallatee furdata maasoko namni michuu qabu maasoko hammatee dhungata maasoko hammatee dhungata maasoko namni michuu hin qabne maasoko qobaa dudubbata maasoko qobaa dudubbata jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne. Yaada keetanii qobaa gunguma malee maraanne jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne yaada keetanii qobaa gunguma malee maraanne kan koo laphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna wayya suusii buna dafanii danfisu maasoofi hafanii raffisu kan koo laphee sumaaf nuugiituma. Natti taate kakka suusii buna wayya suusii buna dafanii danfisu maasoo dabnaan akkamiin callisu. Hudiga. Bakkosi. Bakkosi. Egaa bakkee gammoojjii Gibeedha kaanee lafa tokko geenyeerra immoo. Gammoojjii Gibee seensa isaa irratti waa jennee gidduu geenye laga Gibee irratti illee waa haasofne. Amma immoo gammoojjii Gibee keessaa baanee aanaa Sokorruu keessa naannoo ganda Qarree jedhamti nuun jedhanii gaafa gaafan. Naannoo kanatti waan lafa taa'umsa lafaa bareedaatu jira. Kan gammoojjii Gibeerraa wanta adda isa taasisu yoo jiraate iddoo kanatti qonna baay'ata. Bosonni akka gammoojjii Gibee keessa ture miti as xiqqoo haaphateera. Waanuma lafa qonnaatiif akka mijatuuf bosonni irraa ciccirame fakkaata. Garuu gosa mukaa naannoo kana jiru gaafa laaltu warri gammoojjii Gibee keessa jiran wajjin wal fakkaata gosoonni mukaa jijjiiranii. Amala sana qaba. Lammaffaa immoo daandiin konkolaataa naannoo kana jirullee xiqqoo ishii waan adda isa godhu qaba iddoo sanarra. Jajallataadha. Maramaadha karaansa. Konkolaachisaan karaa kanarra oofu keessumaa kan uummataa kan namoota hedduu fe'ee deemu hojii guddaatti isa eeggata jechuudha. Daandiin kun nama iddoo kana dhaabatee gadi ilaale mammaraa isaa yeroo baay'ee arguu dandeessa. Akka lakkoofsa shanii kan fakkaatu jira. Saallee sitti fakkaachuu danda'a. Waan mammaramaadha. Beektee waan akkuma ati jette qormaata guddaatu isaan eeggata of eeggannoo cimaa gaafata jechuudha iddoo kanatti. Barreeffamoonni adda addaallee ni jiru as keessa of eeggadha maal maal kan jedhudha daandii konkolaataa irratti barreeffamanii. Gama biraatiin naannoo kanatti naannoo uummata kibbaa wajjin waldaan keessanidha naannoon kun. Amma gammoojjii Gibee ala seennu gammoojjii Gibee toon seeniin dura walqixxee ture. Walqixxeen uummattoota kibbaa keessaa naannoo yookiin immoo godina Guraageeti. Achi immoo baanee gidduutti Oromiyaa seennee aanaa Sokorruu gallee ammoo gidduutti immoo gara kibbaatti deebinee yamtu dhufe sana immoo deebinee amma aanaa Sokorruutti deebinee irraa akkuma sila jenne naannoo wal keessa gaggalaa ba'a. Maaliin yaadaa jira beektaa? Nama magaalaa fakkeenyaaf daa'imummaa isaarraa kaasee nama magaalaatti guddate karaa konkolaataa gurguddaa gamoo argaa konkolaataawwan garaagaraa argaa nama guddate kanaafi nama naannoo akkasii keessatti haala teessuma lafaa akkasii keessatti guddate sammuu inni ittiin guddatu haalli inni meekaappiin sammuu isaati. Saayikooloojikaali. Nama waan akkas miidhagaa kana keessatti guddatee lafa waca hin qabne maal hin qabne waan bareedaa kana keessatti warri guddatee fi garaagarummaa qaba. Imalli keenya ittuma fufa ammas. Gara Jimmaa deemaa jirra jenneera sila. Jimmaatti dhiyaachaa jirra. Gara Jimmaatti siqaa Godina jirra. Jimmaa keessa jirra. Gara magaalaa isaatti dhiyaachaa Gara jirra. magaalaa Jimmaatti Magaalaa siqaa jirra. Waan egaa akkanatti waan ija nu hawwatu waan argaa deemnu akkasuma daawwattoota keenyatti himaa haasaa deemna. Daawwattoonni keenya nu wajjin akka turan isaan affeera. Magaala Jimmaa geenyeerra. Waan magaalli kun itti jirtu keessa deddeemnee qophii faana gaazexeessaa torban dhufuun isin biraan geenya. Kan har'aa asuma irratti goolabna. Yommii gubateen kaloo yoo gubataa ta'e uskeesii jaallanaan danne dhukkubaana ta'e.